Akkam jirtanii wayyaadhaa. Hopefully sagalee kiyyan dhageettan jedha. Dhaamsuma gaggabaabaa tokko tokko isinii dabarsuu barbaadeetini hadha ganama weekly conversation keenya keessatti qabxii waa'ee concernii security hidhamtoota walitti jirutti akka gahaan dubbanne akkasumas ammoo hedduun keessan nagunnamaallee jirtanii ofiillee haasaa jirtanii maal godhuu qabdanii security biyyatti saffisaan deddeemaa jira. Maal godhuu qabna biyya alatti maal godhuu qabdanii biyya keessatti illee kan jedhuuf xiqqishuma yaada gaggabaabaa tokko isinii kennuu fi wanni tokko importanti yoo jiraate rakkoo amma security warra hidhamtoota walitti qabatee deemu keessa inni guddaan amma harkaan qabdu inni tokko inni guddaa jedhee isinii fixuu hin danda'u sanii kun ammoo akka sammuu keessa isin jeeqee sammuu keenya nu jeeqee ayyoo hundi keessa nu quba qabdanii maal goona akka jettanii jechuudha. Kanaafuu maal godhuu qabnaa kan jedhu xiqqoo isin dubbachuu barbaadeetiin tokkoffaa wanna kana hanga dandeenye taagabna qabnutti jala deemaa jirra. Torbee dabree dhageenyee jennee jimaata dhageenyee jennee maal haa goonuu maal wayyaa uummataatti baanee dubbannu asmaa achotuma yaada mari'annee jennu ofii dubbiin iyyuu ala baateetiin dhageettanii sun hunduu jechuudha. Security riskiin jiru kuni specifically waa'ee kanarratti haasa'ee jira. Security hidhamtoota qilmxoo jiran kana keessaan akka walitti hidhatu jechuudha. Dhugaadha. Opinion amantee dhabaattee namni biraa amantee this is a serious threatidha. Wanna serious ta'e tokko so akkasitti fudhataa jirra jechuudha. San fudhanneeti wanni nu goonee jenne yeroo baay'ee fi including ambassadortittiin Ameerikaa warra kana gaafatuu fi yeroo baay'ee yaaltee turte hin hayyamamnee fi diddee jette waggaa dabarraa jalqabee ambassador biyyoota Yurooppillee hedduu yaalanii turanii arguu hin dandeenye hin hayyamamnee fi so publicly diplomaasiidhaaf jedhaniiti hin dubbannee jenne. So dubbiin kun amma harka keenya deebi'uuf deemaa jirti jechuu dhiiroodha. Kanaafiyyuu mootummaan ofiitiifuu du'aa jira. Mootummaa kana keessa qofa keessatti rakkoon guddaa otoo hin ta'in warroonni keessattuu jawaan hin jibban biyyi gubattee namni miiliyoonii dhubattee otoo jawaa du'ee fi wayya malee namtu kambisuun barbaadan warroota santu amma xirateetti ta'ee jira. And this is a very serious xirateedha. Wanna kan hanga mataa keessan keessatti yoo yaadaa hin jirre akka communitytti yoo itti dubbataa hin jirre amma itti dubbadhaa jedha isiniin jechuu barbaadeetiin. Sababaan as dhufeef ammoo maal godhuu qabna maal haa goonuu kasiniin jedhu yaaduma gaggabaabaa isiniin barbaadeetiin jechuudha. Garii ammoo akkuma argaa jirtan kana namoota adda addaa wajjin haasa'aa jirutu jira maal goonaa maal godhuu qabdanii kasiniin jedhu kana. So tokkoffaa community keessan keessatti bakka jirtan community kana 23 Ameerikaa kana keessa jira. Community keessan keessatti wanna kana mari'aa jedha. Mari'aa gadi taa'aatii boru ayyaana biyya kanatti hin beektan. Hadda galgala mari'aa oo dandeettanii jettanii borullee galgalallee ayyaana irratti illee mari'atan mari'aatiini koongirasii hunda biyya Yuroopp jirtanii Awustiraaliyaa jirtanii Kanaada bakkuma jirtanitti iyyuu mootummaa marattu bilbilaa jedha. Security really raise godhuu qabna. Warri kun ofiitiifuu baqatee biyyaa bahaa jira waa godhaniif miti garuu is very significant important because biyya alaa jiraannee kana wanni kun. Kuma nammoo community gargara already karee galgalallee wal gahanii warra Twitterii qopheessanillee hin jiranii sanillee itti hirmaadha. It's very important Twitteridha. Kun ammoo hiriira steen adda addaa already amma akka argee jiran maxxansaa tokko argetti Seattle hiriira qopheessitee jirti. That is fantastic. Hiriira qopheessa state amaratu qopheessa yoo dandeenye jenne saffisaanii hiriira grandii tokko Washington DC irra tokko qopheessuu qabna. Hiriira cadhisnee qopheessinee baan qofa tun ta'in gaafii dimaandii ta'e tokko lafa kaa'anneetiin gaafiin kun haga nu deebi'utti hin deemnu kan jiru tokko irratti akka yaadaa gorsaa kan hin jedhu. Community keenya ka Washington DC jiru kan New York jiru kan naannoo isin jirtan hatattamaa wal gahaati kan irratti mari'aatiini ofiisa State Department yoo taate atiin hundi namni keenya warra community irra jirullee ni beektanii nullee isin kennuu dandeenya jechuudha. Kan ammoo barreessinee galchinee fi jirra. Kana goone ni liistii gotuun barbaannu waan godhuu qabnu isinitti himaa jira. So tokkoffaa maal isiniin jedhe community jirtanitti mari'a. Lammata irratti hoo hiriiraa fi Twitter campaign tokko irratti waa irratti hirmaadha jedha. This is very crucial time. Torbaan takkitiin tun torbaan hamtu torbaan jajjabduudha. Onneeraa isin dubbadhaa jira. Hiriira ganda bahaa hiriira sanuu baatan ammoo
Twitterii bakkuma sanii Twitterii achitti poosti godha. Kun ammoo koongirasii keessanii tempileetii qopheessinee jira. Tempileetii kalee qopheessinee gadhiisnee websaayitii keenyarra ollaarra deemtanii isinillee qopheeffachuu dandeetta. Waan biraati miti. Ani maqaan kiyya ebaluu koongirasii kiyya ati waa'ee Jawaar fayyadaheera. Kana yoo jettee jarriin katabdee jette. It might not be enough. This is crucial because walitti daataa kana compiling godhanii jiran. Yaa Oromoo namni kumaatamaan bilbiluu qabna. Cadhisanii waggaa tokkoof at least waggaa tokko hanga lolli naannoo Tigraay banamee jiru cadhisnee jirra. Hiriira baanee hin beeknu akka gaarii hiriira Afurii qophaa'ee jira. Garuu lakkoofsa akkasitti hin baane. At least ji'oottan 7-8 dabre kana wanta akka goonee hin beeknu hara baafannee jirra. Sa'aatii dhumaarra jira. Sa'aatii dhumaa kanarratti ammoo ru'iin hidhamtoota teennaa ru'iin beektota teennaa qacceerra jirti. So wanni isin jedhu kana seriously fudhadhaa jedha. Seriously nutillee walgeenneetiin ayyaana waan ta'eef malee walgahii tokko keessa ayyaanuu yaada qabna. Garuu community adda addaatti dubbisaa jirra. Warroota isin hin dubbisini asumarraa dhaamsi kun isin haa ga'uu barbaadeetiin qalbiidhaan na caqasaa jedha jechuu kiyya. Walgahaa Tiwutarii irratti hirmaadhaa, hiriira irratti hirmaadhaa, kaampeenii gara dandeettan xalayaa qophee wanni marti qophaa'ee lafa jira maqaa keessan qofa irratti guutanii erguudha. Awustiraaliyaas ta'ee, Kanaadaas ta'ee, Yurooppis ta'ee, biyyuma ta'e mara keessatti iyyuu because wanta du'aa fi jidduu eefoo jira hedduu waan isin naasisuu qabu, waan naasisuu because bishaan dabree in qabatanii laga dabree bishaan in qabatanii waan dabreetti boohuu hin dandeenyu. Hacaaluun eeggaduu een booda na qabaa dadhabaa jette Oromoon akkas ta'uu hin dandeenyu dhiiroo. We want hagaru intenu keessa jirtu waan humna keenyaan qabnu kana godhuu barbaannaa soo isin godhaa jedhee isinitti ba'uu kiyya jechuudha. Biyya keessatti ammoo qeerroo fi qarree hedduu kumaatamaan viidiyoo kana ilaaltanii wanti isin beekuu qabdanii intarneetiin cituu danda'a, telefoonni cituu danda'a. Xiqqoo afaan Ingiliffaatiin garama dubbadhee ture. Konserniin Jawaarfaa bira irraa akka jiru Oromiyaan guutuun qeensaan dhaabbachuu qabdi. Qeensaan dhaabbachuu qabdi dubbiin osoo ni galataate. So kanaafiyyuu mootummaa Oromiyaallee itti dubbannee jenna mootummaa naftanyaa hangora jiru kana sa'aatii dhumaa kanarratti sa'aatii muummichi ministeera ka Oromoodha ka jettan Amaara dabarsee kenne kana keessatti sa'aatii guyyaa adiidhaan Amaarri aangoo jirtu kanarratti sa'aatii Amaarri Jawaariin tokko tokkoon quncistee nyaachuu barbaaddu kana keessatti wanni isinitti boo'ee jedhu haga dandeettan waa hedduu yakka hedduutu isinirra jira. Yakka kana jalaa bahuu hin dandeettan. At least protection Jawaarii yoo gootanii protection hidhamtoota yoo gootanii nama keenya ka dhukaasu yoo dhiisanii jettan sa'aadhumaa kanarratti illee namni isinii nahee jedha. At least biyyuma san keessa wajji jiraachuu waan deemnuufi kanaaf isinitti boohee jedha. Kanarraa haga dandeettanii security. Uummanni keenya qarree fi qeerroon ammoo marii adda addaa irra jirra. Exactly yeroo gabaabaa keessatti waamcha adda addaa godhuu dandeenya. Ana qofa miti namoonni biraallee jechuudha. Kanaafiyyuu yaadatan taate waggaa 2 dura Oktoobarii keessa na fakkaate ija takkaan rafaa jedhe Jawaar. Ija takkaan osoo hin ta'in ija lachuun iyyuu hin rafinaa jedha akka yaada kiyya. Torbaan kun torbaa hedduu murteessaadha. Hin rafina warroonni naannoo Finfinnee jirtan achumatti qophaa'aa. Warroonni naannoo ofii keessa jirtan ammoo waraanni isin ajjeesu biyya keessaa bahee jira. Amma ka isinirra jiru waraana ganda keessaati. Waraanni gandi keessaa dhaamsi nu dhiisnuu fi ammatti nama ajjeesuu dhiisa. Yeroon dabartee jirti. Sirni naftanyaa sirni PP dabree jira amma yeroon. Huma fe'e otoo taate seebinto. Kanaafiyyuu badii godhame sanniin hundayyuu isinii dhiisanii afootu isinii godhanii san isaantu beekee jedha. Kanaafiyyuu uummata keessatti deebi'aatiin ganda mara keessatti gandi Oromiyaa tokko hafuu hin danda'u. Yaadadhaa haga nuufis walitti deebinutti waan taanu hin beeknu. Waan rabbii illee hin beeknu jechuudha. Du'uullee dandeenya, jiraachuullee dandeenya, nu dhukkubuu danda'a, intarneetiin cituu danda'a, telefoonni cituu danda'a. Gaafa mootummaan kun intarneetaaf telefoona cite mootummaa kana irra jiru amma mootummaa Amaaraati. Isiniif haa galu ka aangoo irra jiru yeroo kana keessatti mootummaa Amaaraadha. Gaafa intarneetiif telefoonni cite waan hamtuun ta'ee beekadha. Kanaafiyyuu tokko jiraatee tokko du'uu hin danda'u. Yeroo hamtuu keessa jirra. Yeroo otoo gariin keenya otoo of kenninee namaan bisnee hawwinu keessa jirra. So wanni isinii dhaamadhee jiru bakka jirtan maratti iyyuu dhaamsa kana waliif dabarsaa waliif naaf geessa. Miidiyaa biratti illee nan dhufee jedha yeroo biraa. Ammaa fi ka isinitti himee jedhu warroonni biyya Saawudii biyyoota adda addaa keessa jirtanii viidiyoo kana laaltan maatii keessan bilbilaa hima. Iyyaadatan taatanii barkumaa 20 yeroo Haacaaluun du'ee jedhee guyyaa 23 intarneetii telefoonni kophiilee cufamee jedhan dubbisuu hin dandeenye. Rakkoo akkasiitti mudatuu danda'a mudatu
rabbiin godhini yoo balaan tokko ka'e rakkoon akkasii mudatamu waan hin oollee fi hadhatti namni keenya waan godhatu itti qophaa'uu qaba. Qarree fi qeerroon ta'inallee hadhatti bakka maratti warroonni naannoo Finfinnee jiranii warroonni naannoo adda addaa jiranii itti qophaa'aa. Torbaan dhufu kun torbaan jajjabaadha. Guyyoon as afur deemu kun guyyaa guguddaadha. Kanaafuu dhaamsi guddaan isin dhaamee jedhu. Simbirri maafi muka rafti jennaaniin muka amantee otoo hin ta'in of amanteeti. Yeroo kana keessatti because mootummaa Ameerikaa dubbisnee jirra. Mootummoota adda addaa dubbisnee jirra. Ta'ofiitiifuu lubbuun na baas jedhanii biyyaa bahaa jiran. Kanaafiyyuu riskii akkasii keessa galuun ulfaate jedha. Namatti amanuu hin dandeenyu. Wayin mootummaan eenyuyyuu kan jaalatu kan nuuf yaadu tokko hin jiru. Engadda dubbadhee jira. Biyya san keessatti uummanni Oromoo harkatti xiqqaate 70 biyya san keessatti. Lafa achi kukkutanii asiinis diina achiinis diina bakka maraa diina bitannee namni marti nu sodaataa ture bineensa taane. Fira hin qabnu biyya san keessatti. Mootummaan addunyaallee ergamtuu waan barbaadanii fi saba xixiqqootanii aangoorra kaa'anii akkasitti nu gadi qabanii jiran. Kan of gurguree kan nurra jiru kan barullee nu dhuuf deemu Oromoo malee saba biraati miti. Amma immoo hedduu barree jirra. Hedduu arginee jira. Hedduu qaroomannee jira. Hedduu immoo intarneetii walitti fidee jira. Teknooloojii walitti fidee jira. Barumsi uummanni Oromoo waggaa 30 barreete kan wal barnee jira. Kanaafuu takalee deebi'uu hin dandeettu. Garuu yeroo dhumaa kanarratti sa'aatii 12 kan irratti ru'ii namoota biyya sana otoo hin ta'in addunyaa kana fayyadu dhabuu dandeenya. Kanaaf isin hundatti tokko tokkoon booyaa jirra. Warra mootummaarra jirullee qabatee jechuun mootummaa Oromiyaa akka ofiin jedhu kanallee qeerroof qarroo qabatee community qabatee rogeeyyii qabatee hundi keessaniyyuu torbaanatti dhufu kana torbaan guddatee jedhu torbaanatti dhufu kana keessatti ija lama kan itti guyyaa taa'uu qabna. Marganda keessa mari'atuu qabna. Maatii keenya bilbiluu qabna. Nama mara qopheessine eeguu qabna. Isiniif himee jira. Yoo intarneetiin citee fi yoo telefoonni citee fi balaan guddaan ka'ee jira beekaa. Because namni keenya dhumee nam tokko hafuu hin danda'u. Biyya san keessatti mootummaan kan nu bulchu addunyaan nu beekti yoo nuti ofii keenya of ciccirre malee jechuudha. Kanaafiyyuu bakka maratti Finfinnee qofa irratti otoo hin ta'in bakka maratti Oromoo eenyummaa isaa gargaarsiisuu qaba. Yeroo dubbiin galii isinii galtee waa mara dubbachuu hin dandeenyu garuu isinii galti. Bakka maratti Oromiyaa otoo hin ta'in Itoophiyaan jedhamtuun bakka maratti socho'uu qabdi. Sochii kana sa'aatii dhumaa kanarratti yeroo yoo dhugumaan Jawaari Oromoof qabsaa'ee Jawaari qeerroo kaasee jiruu isaa dargaggeessi kun dargaggeessa dirra keenya daa'ima isaa dhiisee haadha manaa isaa dhiisee dhuguma Jawaar Oromoof qabsaa'ee jette yoo dhuguma Jawaariin hin jaaladha jette sa'aatii dhumaarra jira. So riskiirra jira, riskii guddaarra jira. Kanaafiyyuu kana jechuun boo'ee miti dhiifama naagata hedduu akkasiin isaa jirullee nan beeka. Akka hojjetanillee beeka garuu hoo otoo bineensi reeffa firaa torba gaggaragalchanii jedhanii soo san dhaqqabachuu barbaadeetiin akka isin qophoofsanii nu hundinuu akka qophoofnu barbaadeetiin kana keessatti jechuudha. Kaan immoo waraana wobbootiin jira. Waraanni wobboo Oromiyaa keessatti bakka hedduu jirtan. Yeroo kana keessatti tarkaanfii akka adda addaa fudhachuu dandeettan. Kanaafuu wanni guddaan isin kadhannee jennu isinitti dubbannee jirru hojii gaarii godhaa jirtan Oromiyaa bilisoomsaa jirtan. Hayyuu Oromoo kana irratti xiyyeeffannaa guddaa kennitan kadhaa isin kadhannee jenna. Hayyuu kana keessatti hayyuun kun hammamillee yoo hamaa ta'e Oromummaa isa nama dabarsee kennu. Hammamillee yoo waan fa'illee dogongoree jedhe ilmi namaa kan dogongorre hin jiru. Isinittillee akkas jedhee booyaa jechuudha. Anyway, hedduu galatoomaa hedduu because mootummoota adda addaa dubbisnee itti boonnee itti barreessinee templateii qopheessinee isinillee akkamitti laayina lama qofa maqaan kiyya eebaluudha akkatti bilbiltan imeelii maqamu qofa itti laatanii imeelii akka ergitanii jettan isinitti erginee jira gara keessaan dubbisaa jira dhaabbilee hedduu dhaabbilee jedhan dubbisaa jira garuu securityidhaaf martinuu biyyaa bahaa jirraa jedhan biyyaa baanii gara keenyatti ofiisachitti deebisaa jiran kanaafuu namni ofiitiif dhiyeessaa jiru kaqarayyuu Oromoo hin jaalanne kaqarayyuu maqaa musliimaa maqaa duubaa qabuuf kan hedduu fira guddaan qabnu namni Jawaar amanee biyyatti galee jedhe namni Jawaar hedatee biyyatti galee jedhe Oromoodha. Oromoo qofa mootummaallee hin danne eenyuun hedani Oromoo qofa soo akka ilaalcha kiyyatti warra mootummaarra jirtanillee badii kalee geessitan yeroon amma dabree jira sa'aatii dhumaa irratti fuulduratti haasaa jira malee sirni amma kun sirni kudhee jira kanaafiyyuu akka yaada kiyyaa maatii keessanitti deebi'aa biyya keessanitti deebi'aa biyya keessan bilisoomsa ganda keessan eegaa ammatti mootummaan kun dhuguma wanni tokko security uummanni Oromoo kalaalee jedhu warra kanarratti rakkoon tokko ka'ee jennaan biyyattiin sun hin gubatte jette
nuti nu gubaa jennee otoo hin ta'in dirqama kan nam tokko interneetiin yoo bade telefoonni yoo bade ummanni Baale jiru ummanni Wallagga jiru ummanni Boorana jiru akka maal ta'e hin beekan kanaafuu isinitti malaala Amaarri achi jiru Amaarri as jiru rakkoo irra bu'ee jira isinii galee miti rakkoo guddaa irra bu'uu danda'a ru'ii jaraa eeguufi nageenya jaraa nageenya warra Amaaraa eeguufi rageenya warra Finfinnee jiru eeguu qabna nageenya warra kanaa ammoo ka eegnu mootummaa Ameerikaa asii qawwee fudhatee isinii dhufaa fi miti dhiiroo mootummaan Ameerikaa hammam nama kana jaalataa dhimma biraa ta'eetiin jechuudha kanaafiyyuu mootummaa Oromiyaadhaan kan jedhu Amaara kara miiliyoona hedduutu ganda keenya keessa jira mana keenya keessa jira Amaarri kun akka miidhamnee fi Amaara kana protection godhuudhaa fi Jawaariidhaan protection hatattamaan otoo bahe gaafiin keenya sanii of course sun harka keessa jira yoon bahin ammoo civil war compete akka hin taanee fi isinitti boonnee jenna jechuudha so waamicha dhufuu fi I think keessaa marii akka qabdan quban qabaa marii san itti fufaa yoo qeerroof qarree taatee marii keessa hin jiraan qeerroo bahaa qeerroo dhihaa kaabaaf kibba marii keessa yoo hin jiraan amma marii keessatti deebi'aa jira akka kaleen sodaatina mootummaan kun jigaa jira mootummaan kun kufaa jira mootummaa transitionaatti dhufuutti jira mootummaa dhufu kan ammoo akkamitti akka Oromoof tolu akkamitti akka numaraaf akka tolu dhiibbaatti godhaa jira sun itti dalagaa jira dalagaan keenya gariin isumaayyuu biyya kanatti jira ka goonu biyyi sun biyya hiyyettidha kadhaan jirti akkamitti jijjiirama dhufu kana keessatti maaltu ta'uu qaba kan jedhu san dhiibbaa irratti godhaa jira jechuudha akka mootummaan kun mootummaa tokko qofa yookiin garee saba xiqqoo qofa fudhatee kan jenne suni isin ammaaf ka gootanii ganda keessan mari'aa eenyutu jira akkasumas immoo opinion kaadireen ganda keessa jirtan kaadiroonni kalee mootummaa kana faana keessa jirtan yeroon dabree jira muummichi ministeeraa amma muummicha ministeeraa Amaaraati biyyattiin ka bulaanii jirtu ka isinitti himaa turre ka isinitti himaa turan waggaa meeqaa fi Amaara ammaas bahee fuula mul'ifate malee Amaara akka ta'e hin beekne jenna marattiyyuu kanaafis ta'ee kanaafis har'aas geennee jirra amma namni tokko akka du'uun barbaannu waraanni Oromiyaallee ka dhufaa jiru kanallee harka banaatti fuudhaa jira waraanni meeshaa kanallee diina ambaatti fichisiisuu irra diina keenyatti kenna nama mooda akka hin du'e ammaaf ka isinitti bo'aa jiru security warra Amaaraa miiliyoona 5 Oromiyaa keessa ka jiru jecha protection Jawaariif isinitti bo'aa jira sababaan kun itti bo'aa jiruu fi rakkoon kun mootummaa Oromiyaa dhufaa jira otoo hin ta'in warroonni jibbaa isaa qaban warroonni eengadda galgala sa'aatii 8:40 irratti dhufanii galgala jedhan kun warroota isa ajjeesuu barbaadanii ajjeesanii modhabaatanii konsernii irraa qabna jennee jirra kanaafiyyuu Oromoonni bakka jirtan bahaa fi dhiyaa kabaa fi kibbaa wanna kanarratti itti hirmaadha kaadiroonni itti himaa jedha namni kun miidhamuu qabu Amaarri naannoo Oromiyaa keessa jiru miidhamuu qabu kun akka hin taane jeequmiinsi xiqqaa akka yeroo gabaabaa kana keessatti akka hin taanee fi isinitti bo'ee dubbachuun barbaada kun ammoo miidiyaa Oromoolee wannan isin jedhu yeroo kana keessatti information namaa kennuu qabda information guddaa namaa kennuu qabna yeroo kana keessatti waa'ee hidhamtoota kana irratti because akkuma isin jedhe jimaata dhagaheen jedhee wannuma goonu maala goonu uummatatti himna akka jennu amma ageetanii jettanii kalee waraqaa gadi baasnee akkamitti telefoona akka bilbiltanii waan hunda kennaa beekumsa kenna qabnu isinitti himaa jira jechuudha kabraallee yaada adda addaa dhufnee isinii himnee jenna ganda keessanitti community deebi'aa mari'aa waan isin godhuu dandeenyan amma takka qophaa'aa eegaa sigalee because gaafa gabbaa jenne akka gabbaatanii fi gaafa gabbaana jettan akka ofiyyuu gabbaatanii fi jechuudha dhiiroo because seenaa akkasitti hin taaneef gaddiinsa maal qabatu beekuu hin taaneef yeroo akkasii irra jirra yeroo hamtuu irra jirra namni nu hin haasahin hin jiru openly public itti dubbatanii maqaa keenya dhahanii sun dhimma biraa ta'ee namni hin dubbisin hin jiru dhaamni wajjin haasahin hin jiru including Red Cross illee itti dubbannee jira garuu rakkoo guddatu keessa jira so when any boys need dhaamee jedhu warroonni biyya alaa jirtan kuni xalayaa template fayyadamaatiin ofii keessanii uuma wallaafaadha kun email illee qabna ergaa community tokko keessatti siyaatilitti namni kunni lamaa sadii erguu qaba Minnesota akkas DC akkas Portland bakka marayyuu namni baay'een erga namoonni dhugumaan yoo warri kun isiniif jedhanii hidhaa keessa jiraatan dhugumaaf oromummaaf yoo jiraatanii jedhanii annoo dadhabdanii jirtan hundi keenya dadhabnee jirra garuu sa'aatii dhumaarra jira jijjiirama dhumaarra jira iftoomina dhumaarra oromummaatu lalisaa jira odatu biqilaa jira kanaafuu yeroo kana keessatti nama nuuf du'e nama nuuf fidhame akka hin taane isinitti bo'ee jira community isinitti himee jira rogeeyyii maal akka gootan isinitti himee jira
Oromoo biyya alaa jirtan community leadertoota jechuudha hiriira akka godhaa jira community gargariin already argaan jira community martinuu bahaati nama kudhan maan taane nama shanin taane eegina waliin eegina of rakkoon nu qabnu sana amma sanbata guddaa irratti miti biyya 27 keessatti baatee jette nuti warri dhugaa qabu atiin kariiroon baay'ee dubbatee jira dhageeffadhee jira nuti warri dhugaa qabu sireerra ciisneetiin nama maatii kenna fira kenna jaalallee kenna daa'imman teenna manidhaa keessatti dhumaa jirti nuti warri dhugaa qabu warri dhugaa sirna kaleessa namoonni nuti deebisuu fi miiliyeenaan kaampeenii godhaniitiin mootummaa kana bitaa jira miiliyeenaan intala koongireesitti dubbattee agartanii jirti miiliyeenaan fandi godhaniitiin gotaa jiran because mallaqa keenyaanii hataniitiin oromoon cabsaniitiin lafa isaa fudhatanii qabeenya ta'anii jiran akkuma dhageettan kana sigaree lafuma abbaa kan keetii kan foontaa kana guddaa fudhataniitiin gandaa hidhanii keetoo firma kan kee kana diina sitti godhanii akkasiin sirna tursiisanii jedhan ammaa fi ammoo kan isinitti mee jedhu community warra biyya alaa jirtan san godha warri maatii biyya alaa Saudi biyya adda addaa keessaa fira qabdan ammoo isinitti mee jira dhaamsa kana bilbilaatii waliin naageessa oromoon bakka jiru maratti bakka finfinnee qofaa miti ollaa finfinnee qofaa miti isinitti mee jira wallagga bakka oromiyaa hunda jiru marattu ija tokko irra finaa isiniin jedhee jira torbaan kun torbaan hamaadha haga wanni kun gar tokkotti bahee jedhu irra fina on the edge we are on the edge because rakkoon tokko concerning kee tokko qabu mootummaan kuni mootummaa maraata angorra jira ibsaa dhaamsuu danda'a telefoona banuu danda'a kanneen yoo ka ta'uuf ammoo suni saayinii isiniif ta'uu qaba sunna saayinii nuuf ta'uu qaba mootummaan kuni kun namni tokko ammoo akka du'u hin barbaannu karaa nagaatiin akka ceenu barbaannu boo'icha waamicha mootummaa kanarratti mootummaa angorra jiru kanatti goonee jirra mootummaa oromoo qofiin jedhu kanatti kanaafiyyuu irra deddeebi'ee isin dubbadhee jedhee yaada biraa qabaadhee jedhe isin fidee jedha dhaamsa kana waliin naagaa bilbila itti yaada ammoo waa godha cadhisanii laaltanii sheer gootanii nama inoo kana 900 tos keessa jiran sheer gootanii bira dabartanii bu'aa hin qabu dhiiroo isin kadhadhee jedha so qophaa'aa martinuu qophaa'aa isiniin jedha haga dandeenye waan dandeenye walitti finneetiin isiniif himuu himnee jenne jechuu sa'aatii dhumaa kanarratti galatoomaa fayyaa naaf ta'a.